بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أمة كينيا كبجمو بغنا غيان دفتن جتشادا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كن سغنتاتي برنوتا حجي في عمرة ولد دابتا كتاي كما تدورين إسا خذوا عني مناسككم جو لكوف صدرا تكفى إسني جلقمنا اتدهادا. dura durso Rabbiin subhanahu wa ta'ala baga rahmata isaatiin. أولا نرحب بحجاج بيت الله الحرام في الرحاب الطاهرة، ونسأل الله جل وعلا أن ييسر لهم مناسكهم حتى يعدوا على الوجه الذي يرضيه عنه. warreen gartee hajjiidhaaf manaa baatanii karaa jirtan ka dhuftanii as jirtan, Rabbiin subhanahu wa ta'ala baga rahmata isaati deemsa gaarii kan dhufiinsa bareedaa kan isin fide isiniin jechaadha. Nutis kunoo bifa hajjiidhaatiin fuuldura keessan darsii barnoota hajjiidhaa qabannee isinii dhihaannee jirra. Itti dhihaadha, warra irraa qeebalamu Rabbi isin haa taasisu. Yeroolee dabarte keessatti waa'ee fadaa'ila hajjiidhaa sagantaa hedduu keessatti haasoyinee jirra. Amma wanni haasa'uu deemu kallattii akkaataa itti hajjii fi umraan hojjetamu dalagamu kanarraa dubbachuu barbaannaa jechuudha. Qalbii godhaan hordofa. Duuba dura durso aadaabu safar lilmusaafir ila alhajji wal umra. Namni hajjii fi umraaf deemuuf gabbaye tokko naamusni isaa akkaataan inni itti deemu akkam ta'uu qabaa waan jiru laala. Ta duraan duraa yajibu ala alhajji wal mu'tamir أن يقصد بحجه وعمرته وجه الله تبارك وتعالى. نمني حجي بيا بهدي خرا به خرا سيني كعمرة داف خرا سيني عمرة في حجي ساسنت فول ربي ألتهي قفا نيتشو يسر برباجس وان برو تكالي بوالي دنيا دا اتين فارفمو اتين دقيفمو سمعة رياء حاسونما أغراض الدنيا تكالي اتين يتشون كناجي چديمون برباجس. Hajjii tana umraa kana deemsa tana rabbuma qofaaf qulqulleessitu barbaachisaa jechuudha. Lammeessaan yustahabbu lilmusaafiri an yaktuba wasiyatahu. Dhaammannaa isaa namni katabuu barreessuu qaba. Deynii akkanaattu narra jira, an namarraa hanganan qabaa, namni hangana narraa qabaa, wanni akkana akkana ta'uu qabdii barreesse lafa kaayachuu qaba. Namni karaa deemu tokko akhtaara hedduutu jira. Rakkoon adda addaa isa mudachuu mala. Deemsa san keessatti du'uu mala, galuudhaatu mala, hin beekamu jechuun Rabbiin qaddare. Kana irrattis nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam namni tokko ka waan dhaammatu qabu illaa wasiyatu maktubatun inda raasihi halkan lama buluun hin barbaachisu, wasiyyaa isaa barreeffatee lafa kaayatu malee jechaadhaatu. Akkuma san nama hajjii fi umraaf baheef ni barbaachisa. Yustahabbu at-tawbatu min adh-dhunub wal ma'aasi wan nadam ala ma madaa minha. Barbaachisaa waajib badii dabarte maasiyaa duraan hojjetan hundarraa toobatanii karaa Rabbii as deebi'anii astaghfirullah jedhanii Rabbiin istighfaara godhanii araarama kadhatanii toobaa deebi'uudhaatu barbaachisaa jechuudha. Murannoo ammas wal aziimatu alaa adami al-uud deebi'uu dhabuu baditti lama dandeebinu jedhanii murattuun barbaachisaa tahaa jechuudha. Akkuma san deynii ofirraa kafalu rakkoo namaa miidhaa namaa ta'e jirtu ofirraa deebisu kun hundi barbaachisaadha jechuudha. An yaktaara lihajji wa umratihi nafaqatan xayyibatan min alhalaal. Halaal irraa qabeenya isaa halaal ka gartee karaa mashruu'a ta'een karaa Rabbiin hayyameen isa seene kanaan gartee hajjii godhuu barbaachisa, kanaan umraa godhuu barbaachisa. Waan walitti laaqame waan shubuhaataa waan haraamirraa uf qulqulleessuun dirqama tahaa jechuudha. Akkuma san nama hajjii fi umraaf baherraa أن يبتعد عن جميع المعاصي. نمني حجي في عمره بيه كراتي وان معصيته هندرا قل قلاو الرافقاتشوت يسرى برباچس. فلا يؤذي أحدا بلسانه ولا بيده. حرك إسات نما ميدون برباچسو، الرب إسات نما ميدون برباچسو. نمني حجي في نما ناموس قبو، نما خبجا قبو، كاحترام ولي قلو، كولي رحمة قلو، كتولت ولتو تهورات برباچسا. أكما سن نمني حجي في عمره بيه يجب عليه أن يتفقه في أحكام الحج والعمرة ويتعلم وأمري قرتي حجة شورا ديمتن واي حجي داك. Waa'ee umraadhaa kana qara'uu qaba, baruu qaba. Barnoota akka amma nu kenninuu kana kitaaba qara'uu ta'uu, jihaaza isaa keessatti, jawwaala isaa keessatti sagaleedhaan fudhatee dhaggeeffachuu ta'uu, maxuwiyyaata adda addaa qabaachuu ta'uu, mataan dubbiidhaa baruu qaba. Hajjii baree, ahkaama hajjii baree, mubxilaata baree, mahzuuraata baree, namni sirritti alal wajhi sahih karaa gartee bu'aa qabu hojjechuutu isarraa eegamaa jechuudha. Akkuma isa wanni barbaachisu nama hajjii fi umraa baheerra an yajtahida fi ikhtiyaari arrafiiqi saalih, nama shariika gaarii filachuu qabaa jechuudha. Nama gaarii karaa hojii deemu, ka ibaada irratti wal dammaqsu, ka hamturraa wal dhowu, ka baditti waliin afeeru, nama akkanaa shariika godhatee, rafiiqa godhatee kanaa wajji deemuudhaatu, kana filachuudhaatu isarraa barbaachisaa jechuudha. ويستحب للمسافر أن يوصي أهله بتقوى الله جل وعلا، وهي وصية الله للأولين والآخرين. صدا ربي ورا إيمان ساتي دامو قبا، صدا ربي صدا يرو برو ديمو كان إلمان إسا ورا إسا قلا إسا فر إسا تقوى ربي تنا دامي في غرسي دين رتي جبات داجي وهند رت خير رتي كاسي أكست ديمو داتو برباچسا جيتو. ويستحب للمسافر أن يجتهد أن يحافظ على الأدعية والأذكار الواردة عن النبي صلى الله عليه وسلم، ومنها دعاء المسافر ودعاء الركوب وما إلى ذلك. كدا يرو كرا ديمني ناموس آداب سفرا قواچو بيكوبا، كدا يرو ديمن كرا ديمن كدا تنتو دعائي يرو قبتني تو تيرو كرا ديمني تو تيرو البهني تغبو اني تغنما تغلغلا تا yeroo geejjiba yaabbatanii kana hundarratti uftiisuun barbaachisaa ta'a jechuudha. Amma gaa waa'ee karaa deemsaa haasofnee jirra. Karaa buunee hajjii fi umraaf karaa buunee jirra. Deemnee miiqaata keenyaa miiqaata irraa isinii haasofnaa sagantaa itti aanutti. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.